yoom fayyaa bareedduu Booranaa ija keenya argee yoom fayyaa bareedduu Booranaa mootikkoo bashaaduu ija keenya argee yoom fayyaa bareedduu Booranaa ija keenya argee yoom fayyaa bareedduu Booranaa. Gammi hiriyoota koo uummata argitutti baay'ee waan ariifadhee jira. Anis akkasuma. Kan si dhibu keessumaa uummata ayyaantu bartuutti baay'ee ariifadhee jira dhugaa. Ayyaantu sheeka? Ayyaantu jechuun anaaf obboleettii kooti gaafa isheen dhuftu barta. Ka'ii qophaa'e mee maaloo yeroo baay'ee nutti deemaa jira. Ayyaana qophaatis qophaas barbaachisaaf gana. Ani si duukaan baatee ati ka'ii. Ayam. Akkami waa'ee qophii har'aa kun baay'inaan galleen bar waan akka cidhaas natti hin fakkaatu yookaan waan akka biraa akkami. Mooyina naaf hiriyummaarra darbee akka obboleettii kootti akkan jaalladhu beektamiti amma isaa dhiisii uffata kee uffadhu hin deemna. Uffachuullee nan uffadha akkasitti babbareechuu maaliif akkasitti nu barbaachisaa naaf hin galu garuu. Hiriyaa keenya bira bitu moo qadeemu hundi keenya yommuu sirriitti wal beekna akkami waan isaa. Guyyaan irraa kun mooyidhaaf guyyaa addaati. Guyyaa jalqabaatiif abbaa manaa si wajjin wal baruuf deemaa jirra miti. Yeroon dagatamne akka isheen qabaattu hin barbaade siif galee. Kanumaa sababni isaa? Maal jechuu barbaadde? Ati immoo kan gungumuuf dhahifatta. Waanuma nama siin jedhe dhagaa. Gungumuu miti xiinxaluudha malee. Ati waan barbaadde jedhe malee gungumuu mattan fudhadha. Mee ammaa isaa dhiisiitiif uffata kee fadhanis dhaqeen hawwitu wayyaa uffisa. Ka'ii kaamaaloo na dhaga'in. Ka'ii. Ati qophaas barbaachisaa? Toleen nan qophaa'aa ka'ii keessi duukaan bu'anii turee laalis. Podaan kun asirraa immoo mos keessa? Amina koo beektamanii an suura fuuldura gochuun jaalladhuun harrayyuu kun dirqamanitti kanaan achi kaa'e. Hiriyoota kee warra dhufan warra kun? Eeyyee isaanii yoo nuuf. Baay'ee bareedu. Baatoo deemee dura waa tokko sitti hima. Maali? Ati silaa dhugaatii tasuma dhiiftadhee yaadu murii kootti. Garuu amma si danda'ame akka xiqqeessite dubbii. Biyya kanatti gammaduu hin danda'amu si biraayi. Maali? Maaf na guddaa guyyaa hundaa. Eebbaan dhaga'ee dhugaadhuma siin jechaa jira. Haadha guyyaan kun mooyiidhaaf hiriyaa keenya mooyii. Guyyaan kun ishiidhaaf guyyaa murteessaadha. Ata'u tasgabbaa'e. Guyyaa gammachuu ishiitii immoo qabannee akka gaariitti akka waliin dabarsinu. Ata'u tasgabbaa'e of to'achuu yaala. Of to'achuu yaala. Proomisiin sii godha. Let's go. Deemuu hin dandeenya. Taaminu jalaa deeme kottu. Eebbaati dhuguma na fudhachaa jirtu kan isin jedhu. Ta'uu baannaan asi faana deemu manuma ta'a. Dubbiin kun moo'iif murteessaadha naa galeera. Ata'u of to'achuu yaala sin jedheera. Ati naa duddoo akka taatu beekta miti. Guyyaa kun immoo moo'iidhaaf guyyaa murteessaadha. Kanaaf akka ati jalaa jettu hin barbaadu yookiin sirriin sana lafa gootu hin teenye. Ata'u tasgabbaa'e maaliti? Ata'u amma as dhaabannee ol hin jedhu of to'achuu yaala. Deemuu hin dandeenya. Tole ta'uu baannaan garuu eebbaan si faana deemu. Ata'u hin deemne kottu. Nan jeeqee hin deemne maaliti? Hello. Afeerra qabattee akkamitti na yaamina naan? Maaf
Maaf bilbila lakkoofsaan beekamne natti bilbilte. Lakkoofsa mul'isee si bilbile na jalaan kaasturiin soraadde. Sagantichi sin ilaallatu. Sagantaan kun kan ilaallatu namoota kabaja qaban namoota abbaa manaa fi haadha manaa ta'an qofa ilaallata. Maali boontuun abbaa kaadhimaa qabdi? Boontuun affeeramteerti mi? Waa'een boontuu sin galchuun. Boontuun obboleettii kooti waan si ajaa'ibu. Deebi'ees immoo taanaan ishee amma jireenya ishee sirreeffattee jirti eebbaa waliin. Anyways, anis amma urjii wajjiniin hin jira. Urjii wajjin dhufuu nan danda'a? Tasumaa kun waan hin danda'amnedha. Sorry mooyi kanaan dura si beektaa badii koo malee adda baane. Dhuguma badii kootiif adda baane. Yeroo sanas ni ta'e yoo ni yaadatta ta'eef sababaa keetti kan adda baane. Lammataa akkana naan hin jedhin akkana tanaan jettu hin barbaadu. Kana boodee wanti bakka itti deebisnu sin jiru. Na ijjisiisaa jirtaa kana beekadhu. Lamuunatti hin bilbilin kana beekadhu. Anyways, guyyaama tokko at least wal arginee teenyaa asoo qabnaaniifati. Tasumaa kun waan hin danda'amnedha. Nakuma tokko wal arginee waliin gatteenyee at least waanuma tokko mareedhuma guyyaama tokko lammataa sin rakkisu sin cinqoon itti deddeebi'e kun isa dhumaatii aduma tokko duwwaa hiree dhumaa tokko naa kenni please. Kaayyoo waan tokko sitti himuu barbaada. Hiriyummaa fi obbolummaa gaarii horanne kana balleessuu hin barbaaddu ta'e adaraa lamuu irra deebitee waan kana nan gaafatini. Please guyyuma tokko at least guyyuma tokko please teenyaa asoo qabna. Tolee yoo kan danda'amu ta'e ofii kootiin sii bilbila. Harkaallee hin baatu. Waashimni kana wayyaata. Kun akkam bareeda. Dhugaa waa'ee bareeda. Monika. Kan baay'ee isaa dubbatamu. Nan beekan. Anaaf immoo hiika jireenya koo sarara akkanaa taate beektaa jira. Kana booddee siin ala jiraachuu. Monika. Ooko. Nama tokko hafaa jira moo arra? Lakki garuu maaliif na gaafattee? Bilbilaan waa'eetti nama wajjin natti fakkaatee ture hin jedhu. Lakki maalii dhabeettaa warra humna ibsaa biyya kanaa tokkotu baay'ee mamataa nama dhukkubsuun. Ergi kaffaltii kaffalee fi ji'a ga'uufan jedha nagahee mamataa isaallee naa erganii kaanii tuti kaffaltiin kaffalleedhanii akka haaraatti naannoo. Hayya. Tiibaalaan si eega hayya. Tolli guddaa. Garuu moo'eedhaaf baay'ee tokko hamma malee gammadaafii jira. Abbaan manaan seenaaraa kun nama gaariidha jedheen abdadha keessumaa wantoota seen kaayyoo wajjin dabarsite hin booda. Isin durboonni maaliif akkasiin kaayyoo akkasitti balaaleffatan naa galaan jiru? Maal jechuu keeti kaayyoon nama balaaleffatamuu qabu miti jecha hartaati? Ilaa wanticha karaa lamaatiin ilaaluu nama barbaachisa. Sababni isaa wanta ta'e nuti hin beeknu waan ta'eef dhugumatti immoo wanta ta'e waan beeknu hin qabnu.
akkamitti waan ta'e hin beeku jechuu barbaadaa jirtaati. Ishee irratti nama kan biraa jaallate minne. Kana kamooyin sittin tedha. Mooyinnatti no seenatti nimne garuu seenatti mi baattiyyuu hin taane jechuu miti si galee sababa tokko malee immoo wanti jaarsaaf jaartee adda baasu hin jiru. Ilaa waan ansin jechuu barbaade wanta hin beekneef seenaan beekne keessa baay'ee gadi bu'anii haasa'uun gaarii miti. Sababni isaa wanta ta'es wanta ta'aa jirus hin beeknu waan ta'eef hundi keenya hin beeknu waan ta'eef wanta hin taane keessatti oduu haasa'uun oduun taane raasuu fi oliif gad deddeebisuun nama barbaachisu. Isheen natti nimne jechuun wantichi hin taane jechuu mini waan ta'e hunduma isaa sana sirriitti hin beeka. Bareeddu qophooftee gara mana daadaa kee waliin deemuudhaaf farda puuf jenne. Eeyyee. Ayyoo achiin bu'uufeensi fudhadha. jaalata maaliif jarjarte har'a guyyaa dingalta dibbee keeyoon qabannee naftuu noo'itu anoo si jedheen nufee na dhiiste maaliif kan sokkitu teebaroobi teebaroobi daalee korman أنا فدي اللي تومي بريدوكو أيوه بودي تفوت ولا سنيدة بدي أكمل تومي جبنا والبرد باونا Mee otoo nyaatiin dura guyyaa seena qabeessa kana ayyaantu waa jechuu barbaadde fakkaata. Guyyaa kana baay'ee guyyaa hawwiitiin eegaa turre keessaati tokko waan ta'eef waa'ee guyyaa kanaatii kaatee waan nuun jettaa jedhee abdii qabaa sana isheen waan nuunaa jettuuti sanii booda nyaata keenyatti fufna wayii nuun jedhe gaa'ee ergaa keedhaan mana. Boyko, baay'een si gammadaa guyyaan kun guyyaa ajaa'ibaati. Gammachuu kooti waaqayyoon nagaa eebbisuu siin jedha. Gammadaa. Atis gammada baga nagaan gara maatii kanaa dhufte siin jedha. Nyaadhaa ta'u dhugaa. Jaalalli kee onni kokkuutee jira mucayyo
onna koo ol taate malee silaallee fudheen silita bareedduu magaalee si jaallee yaadaan fita sin jaallana jaalloo kan walii toona mafraasa birraa boona gannoo jimbaanaanani qalbanooytu urgooftuu kalaalaa birraa angaatu baatii goobanaa. Jaalachuu kophee naanna boonte jaallatamuun isa taaminaa. Maal hojjetaa harkaa? Bareedduu koo. Furuutii kana qopheessaa jira. Ani immoo mana fincaanii naqee gargaarama jedheenna eebbaa mana fincaanii keessaa gadi ba'uu dide. Eebboo mana isaa beektanii mana fincaanii seennaan hin ta'u bara. Achi teekki fayyadami kan koo qophaa jira. Dhugaa? Dhugaa teekki fayyadami. Mana fincaanii kana gargaara mana jettanii kan biraa qabamee jira. Oke, nagasiisa.